Oromoo Oromummaa abbaa jettan OROM M'iin sun maal ta'a? Dabalii ta'a miti Oromummaa. Dabalii ta'a miti M'iin. Inni itti dabalame uumaa miti beekaa mummaadha. Mummaatti itti dabalama malee nama namummaa yoo jettu nama namummaa. M'iin sun dabalii ta'a. Mummaadha malee uumaa miti. Isini jalaa wannan jedhaa jiru. Ilmaan haraamuu soba hin qaaneffatu. Qaanii hin beekan. Waan hin beekne beekna jedhanii odeessu. Histiriin isaaniis akkana. Afaan Giriikiitiin amma Afrikaa biyya Afrikaa jedhamu kana maqaa Afrikaa jedhamu kana mana tamaariitti bartan miti. Mana tamaariitti miti kan bartan. Afrikaa utuu hin jedhamin dura maal jedhama ture? Afrikaan afaan Laatiiniidha. Naa utuu Afrikaa hin jedhamin dura kontinentiin kun maal jedhama ture beektu? Mee namni histirii barataa as keessa jira? Harka baasa. Injiru namni history but actually kontinentiin kun utuu Afrikaa jedhamin dura Liban jedhama. Do you know this? Kana takka dhageessanii Liban jedhama. Katamaan Gondar amma katamaan Gondar. Katamaan sun kan keessa jirtu maqaa waradaa sana maal jedhama? Maal jedhama? Namni Gondar dhaqee beeku hin jiru. Liban waradaa jedhama. Tigraay keessa Libantu jira. Affaar keessa Libantu jira. Oromiyaa keessa immoo lafti hunduu Liban. Yoo hin dubbiftan ta'e bilisummaan hin jiru kan beekaa. Namni hin dubbifne bilisoomuu hin danda'u. Amma bara YouTube kana macaafa yoo irraanfateera namni katabuudhaaf dubbisuu hin dandeenye bilisoomuu hin danda'u. Kana boba qabaadha. Dubbisuu jechuun dabtarii nootbuukii astamaariin nama barsiise dubbisuu duwwaadha. Kanaaf iyyuu if hin beeyne waa'ee keenya hin beeyne. Maaliif Liban irraa geeddarame? Maqaa dhumti kontinentii kanaayyuu maaliif Liban irraa geeddarame? Inni jedhus waan isinitti yaadu amma isin ol guddataa jirtu miti. Waan bade barbaadaa yeroon isaa ga'eera. Waraabessi guyyaan yuusuutti ka'eera jedhamti alibirraa. Waan bade isintu barbaaduu qaba. So, amma waa'ee traditionii dubbanneerra waggaa tradition jennu waan Oromoon darbaa dabarsaan ilmaa ilmeetti dabarsaa fide hundumtisaa beekumsi nuyi abbaadhaa gadaarraa aadaarraa dhaalle sun walumatti deebi'ee maqaa tokko waama tradition jedha. Inni lammataa consciousness. Maa inni consciousnessiin? Amma Amaariñaarraa bara OPDO kana Amaariñaadhaan yaadaniitu afaan Oromootiin dubbatu. Garuu kan yaadan Amaariñaadha. Afaan Oromootiin Amaariñaadhaan yaadanii afaan Oromootiin dubbachuu. Plausibility structure afaanichaa undermine godhaa jiru. Consciousness jechuun dammaqina. Isiniin jedhu miti. Dhugaadhaan dammaqxaniire. Actually, consciousness jechuun
it means to suffer. Namni consciously nama sammuunsa halkanii guyyaa busy jechuudha. Nama waa reasonii godhu jechuudha. Nama rational jechuudha. Nama of baruudhaaf tattaafatu jechuudha. Utuu of hin barin Oromoo baruun hin danda'amu, Oromummaa beekuun hin danda'amu. Dammaqina jechuun consciousness representing God. Waa'ee hirribaa dammaquu miti consciousness. Consciousness, consciento afaan Laatinii irraa dhufa. Consciousness jechuun beekumsarraa ka'a. Beekumsarraa ka'a. Amma waa tokko utuma kibilii keessa teessanii astamariin hoggaa barsiisu. Hoggaanni barsiisu dhaggeeffatanii hoggaa jedhu namni tokko hoggaa jedhu waan duruu isa keessa jiru astamariin sun itti agarsiise malee waan haaraa mataa isaa keessan keenya. Of beekuudha. Consciousnessiin inni dura. Of beekuudha. Namni of hin beekne addunyaa beekuu hin danda'u. Amma eenyummaa Oromoo identity jechuudha. Eenyummaa Oromoo beekuudhaaf Oromoon tokko dura of beekuu qaba. Of beekuu qaba. Namni of hin beekne addunyaa beekuu hin danda'u. Identity jechuun nama hoggaan PhD thesis katabe knowledge, identity and the colonizing structure jedha taayitaliin sun. Knowledgein beekumsa. Identityin eenyummaadha. Maal jecha the colonizing structure. Oromoon knowledge qaba. Garuu knowledgein gara biraanis jira. Amma inni mana barumsaatti baratan kun, inni bataskaana dhaqxanii baratan kun, inni masgiida dhaqxanii baratan kunis knowledge. Knowledge isa akka Oromootti baratan sanaa fi aadaa Oromootiin baratan sanaa fi knowledge isa mana barumsaatti bataskaana masgiidatti sin barsiisan kuni maal akkamitti adda adda ta'a? Inni bataskaanas dhaqxanii masgiidas dhaqxanii mana barumsaatti isin barsiisan kun waan beektan waan ittiin wallaalchisanii. Knowledge dhanis falfala jedhama. Isin warra falfalame anumaa wajjinu. Oromoon warra falfalame waan beeku wallaalchisan. Lafumanni waggaa 2003 irra ture Madagaskaarii dhuftee jedhu. Jarra katti gadu kun hin dhagaye gurraan Madagaskar jechuu dhagaye malee Madagaskar eessa akka ta'e hin beeku. Sobduudha. Kanaafitu seenaan isaanii seenaa sobaadha. Yeroo dubbatan hareeda dheeraa qabu maa eenyunni ከሁሉ የሚገርመው ረጅም ቀሚሳቸው የሚደንቅ ምን የሚል ምናምን ጢማቸው ማቴዎስ 23 ባነቡ ናቸው እና colonizing structuring knowledge garu colonizing structure dafi knowledge isa kan Oromo sana kan ittiin addaan baaftanii knowledge isan Oromo sana kan ittiin isin wallaalchitan colonizing knowledge isa colonizing structure kanaan. Amma mana tamaarii hoggaa dhaqanii
hisaab jedhanii waa'ee henna jedhu miti. Waa'ee lakkoofsaa fa'aa maal akkana isin barsiisan miti. Oromoon mana tamaarii dhaqee baree waa'ee lakkoofsaa gadaa maaliin lakkaa'e? Waggaa 8 maaliin lakkaa'e? Torban tokko guyyaa 7 maaliin lakkaa'e? Ji'a tokko ayyaana 27 maaliin lakkaa'e? Gadaa dhufee darbu kana lakkoofsaan lakkaa'e miti. Innis kan ofii qaba miti beekumsa. Kan traditionii isaa qaba miti. Isa akkasin baratan hin barbaachisu, hin barbaadamu. Yoo sana beektan immoo yoo of beektu, yoo of beektan biyya kun biyya keessan ta'uudha beektu. Wanni mootummaan dhufee darbu hundumtuu seenaadha jedhee isin kijiba ta'uu isaatu beektu. Akkasin kijiba ta'uu isaa beektan hin barbaadan. Kanaaf dafanii ija sin jaamsuu barbaada. Kanaaf dafanii akkasin lafa naaf godhuu barbaada. Akka Oromoon jedhutti tradishiniin Oromoo adda dhageettiin Oromoo jedhutti Finfinnee kanarrayyuu waggaa 2800 kan Oromoon beeku. Kan Oromoon jiraate Finfinnee kanarra. Baay'een keenya waanuma seenaa Itoophiyaatti jedhanii mana barumsaatti nutti himan malee abbaa keenya illee gallee mee maal beektaa jennee waan gaafanne. Maaliif inni wallaalaadha? Wallaalaadha. Homaan beeku. Gaallaadha. Na akka nu barsiisanitti Amaara ta'uun beekaa ta'uudha. Cawaa ta'uudha. Gaallaa ta'uun mahajimidha. Kappii ta'uudha. Kuni soba. Sobi kun immoo biyya ni ijaara. Biyyi sobaan ni ijaarama. Biyyi dhugaarratti ijaarama. Sobi negatiiviidha. Rakkoon Oromoo Itoophiyaadha. Rakkoon Itoophiyaa Oromoodha. Jedhee yeroo baay'ee dubbadheera. Wannan kana jedhu akkasumaaf Itoophiyaan waanuma sobaa uuman maqaa Giriikiiti. Amma immoo lakkee Giriikii miti Amaariyaadha jechuutti ka'aniiru. Eenyunni namichi Amaaraa fi Oromoon haati isaanii obbolaadha moo maal jedhu tokko. Fiqiree du'aa ishee godhu saree kan. Yoo nama xaafa sana fiqiree miti kan xaafe namicha xaafe nan beekaa. Garuu yeroo hundumaa jarri sobduun kun hudduu lama qabu. Hudduu tokko mana isaaniitti ittiin dhuunfatu. Hudduu isa paablikiitti ittiin dhuunfan Oromoo irraa kiraayii fudhatu. Warra akka fiqiree irraa. Waanuma hin jirre waanuma mee fiqiris kan maqaabirii namni dubbiftan harka baasaa. Maaluma dubbiftan waaquma irraa. Isinoo baddaniittu. Fiqiris kan maqaabirii keessa guduu kaasaa namicha jedhamu beektaa? Beektu miti? Guduu kaasaan nama dhalatee fooniif lafeedhaan lafa kanarra jiraate moo yaada? Yaada. Baay'een seenaa Itoophiyaa keessa wanni maqoonni jiran yaada malee nama lubbuudhaan dhalatee jiraate. Maqaan isaanii immoo maqaa Giriikii. Suseeniyoos fa'aa, Galaaduwoos fa'aa. Giriikota turree nuyi dur. Na waanuma nama dinqu. Kanaaf iyyuu wanni yoo dhugaa qabaattan, beekumsa dhugaa yoo qabaattan naman sodaattan.
dhugaa dubbachuun immoo biyyaaf tola. Aadaadhaaf tola. Soba dubbachuun biyya balleessa. Akka kunoo isaantu balleessan. Oromummaa na'u sini mootummaa nama jiru kun Oromummaa na'u. Mootummaa nama jiru kun Oromummaa maalitti beeka? Mana tamaarii isa kamitti Oromummaa barate? Na waanuma ittiin Oromoo hadheessan, waanuma ittiin Oromoo xureessan barbaadu jira. Oromummaan actually Oromoo ta'uu wanni guddaan immoo achi keessaa consciousness kan jennu kun afaan Oromooti. By the way, afaanni Oromoo expressionii Oromoo consciousness, expressionii beekumsa Oromooti. Itoophiyaan afaan Oromoo balleessuudhaaf wanni isheen godhin hin jiru. In fact, Ethiopia is a project. Akka afaanitti, akka aadaatti, akka seenaatti Oromoo akka uummataatti dhabamsiisuudhaaf projectiin ittiin hojjetaa turan Itoophiyaa jedhama. Kun beekamuu qaba. Kun waan dhugaa walitti himan ta'uu qaba. Maaliif soba irratti biyyi ni ijaaramu, sobaan ni ijaaramu biyyi. Sobi negatiiviidha. Sobi hin diiga malee hin ijaaru. Kan biyya ijaaru dhugaa. Amma Amaara hoggaa jedhan. Amaarri ni hamaan Oromoo Amaara ta'edha. Amaara hamaa qushaasha. Sinitti nama. Kota awwaara haanaa, awwaara karaadhaa, hundee botoroodhaa. Kota Amaara taanaa, Amaara shawaadhaa, hundeen Oromoodhaa jedhu. Kanaaf iyyuu Amaara hoggaa jettan gosa tokko miti. Ani fakta Amaara jedhanii hin beeku. Araadaadha maqaan isaanii. Araadaa jechaan nama safuu hin qabne, guddis badii, hattuu, sobduu jechuudha. Araadaa jechuudha. Akkasii jechuudha. Araadummaadhaan biyyi kun ce'uu hin danda'u. Biyyi kun dhugaadhaan ce'uu danda'a. Dhugaan kun immoo seenaa keessa jira. Argaa dhageettii keessa jira. Argaa dhageettii Oromoo keessa jira. Argaa dhageettii Oromoo yoo ilaaltan tokko waan amma kitaaba kanan argitu miti. Faranjiin tokko dubbisee kitaaba kana meerree Amaarrii yoo as keessa hin jiru naan jedha. Amaara jechuun modern jechuudha bara. Anaafi isin Amaara jechuun mana tamaarii Haile Sillaaseen modern education jedhee bane kan hundumti keenya bara kan mana tamaarii dandeefa Amaara ta'uudhaafi. Nan sobee akkasittiin nu barsiisan. Amma immoo gosa taasisan. Ni jiru amma biyya Amaaraa Goojjaamiinis Gondariinis waggaa torba saantima kootti baasee itti deddeebi'ee jaarrolee isaanii dubbiseera. Uummanni akkanaan jiru uummata qulqulluu, uummata garaa laafu. Amma yoo laaltanii inni kan Paannoodha, inni kan Xooraayiliidha, inni kan maalii jedha. Waa'eedhuma waraanaa malee wanni haasa'an jiru. Sirba isaaniis yoo dhaggeeffatan kan Goojjam isiniin jedhaan jiru kan Araadaan isinitti maayira. Amma isaan biratti addaracha Araadaa. Isaanis sirba miti. By the way, Araadaa jechuun kunis afaan Oromootti beektu miti. Araada jechuudha. Lafa suusiitti ba'an. Suusii ba'uudhaaf duri amma lafa bataskaanni Goorgisiitti ijaarame kan achi jalatti tamboo gurguruu, soogidda gurguruu, maal gurguruu achi dhaqeetu lafa araada abaduu eessa dhaqee araada ba'uu dhaqee jedhu. Araada ba'uu dhaqee.
achirraa booddee macha calqabatti poolisiin Itoophiyaa keessatti dhaabbate የአራዳ ዘበኛ jedhama. Aradaan hattuudha cabarbaariidha. Isaan eeguudhaaf poolisii uuman zabanyaa. Warra cabarbaarii kana warra eegu Minilik የአራዳ zabanyaa uume. Isumatu deeme poolis saraawii maaloo waan jedhan kana ta'e. Lammaffaa dhukkubi biyya kana jiru yeroo hundumaa waggaa 13 himu. Waggaa 13 akkas godhe abbaatochaachin akkas godhanii gaafa Haile Sillaaseen bu'e silxaanarraa 1974 akka Awurooppaatti. Biyya kana keessa namni xaafuuf nabbabuu beeku 100 keessaa nama 7. Waggaa 13 garuu fidala qabu. Naman dinko jarri kun sobee hin dadhabu. Biyyi kun is a very very young country. Kaleessa 1974 biyya kana keessa namni xaafuuf nabbabuu beeku 7% ture. Amma yoo gara booddeetti deemne yoo bara Minilik yoo dhanne immoo nama meeqa ta'adhaan 2% faataa. Yoo bara nugusa isaanii gara booddeetti lakkoofne gaa namumti xaafuuf nabbabuu beekuu hin jiru jechaadha. Kanaaf iyyuu wanni isaan isin barsiisan soba. Sobaan biyyi ni ijaarama hin diigama. Consciousness jechuun gaafa kana hubatte of bartee jechaadha. Gaafa of bartee Oromummaan maal akka ta'e beekte jechaadha. Kanaaf iyyuu Oromoon har'a jiru kun doktoroonni keenya, profeesaroonni keenya kun kan biyya ormaatti iyyuu ergamanii rakkoo biyya ormaa iyyuu hiikan kun akkamitti rakkoo Oromoo hiikuu dadhabanii yoggaa jennu argaa dhageettii Oromoo hin beekan. Of hin beeku jechaadha. Of hin beeku jechaan maal jechaadha? Nama du'e jechaadha bar. Of hin beeku namichi kun of hin beeku. Of beeka of hin beeku. Rafaayeera jechaadha bar namni rafeef namni du'e. Hirribi bar du'uma xinnoodha miti. Hirriba du'aa kanarraa. Gaafa kaatan Oromummaan maal akka ta'e bartuu jechaadha. Afaan Oromoo beekuun, argaa dhageettii Oromoo beekuun, dhawaaf dhibaayyuusaa, tarrabbaa dubbisuusaa, soqaasaa faqasaa, buusaa gonofoosaa, gadaasaa, aadaasaa otoon beekin akkamitti waa'ee Oromummaa dubbachuun danda'ama. Rakkoon keessanii hoggaa mana barumsaa dhaqxanii isa kana namni isin barsiisu jiru. Kan isin barsiisanii waa'ee Atsee Lubbuna Dinqil, Atsee Galaadoos, Atsee Suusiniyoos. Kun hundi maqaa Giriikiiti by the way. Bataskaana Finfinnee keessa jiru kana hin dubbistani malee utuu dubbistani dhibba keessaa 80 Giriikiitu ijaare. Do you know this? Giriikiitu ijaare. Amma wanni sagaduma isaanii keessallee afaan Giriikii. Garuu yoo maali kun afaan maaliiti jette Gi'iziidha siin. Gi'iziin maali afaan du'etu jira siin jalba. Afaan ni du'e hin jiru. Gi'iziin afaan Tigiree. Afaan Tigiree narra dubbatu kun Gi'iziidha. Afaan Oromoo waggaa 200 dura dubbatamuu fi afaan Oromoo irra dubbatamu addatti. Afaan Tigiree inni waggaa 200 dura dubbatamuu fi afaan Tigiree irra dubbatamu addatti. Hin du'e jechaa miti garuu
akkuma Laatiiniif Girikii nuyis laangojii du'e qabnaa. Yeroo baay'ee ani waan nama gaddisiisu waa'ee Itoophiyaa hunda dubbatan Ingilizii faa wajjin kompeerii godhu, Faransaayii faa wajjin kompeerii godhu. How can you compare a dwarf with a giant? Ingiliziin bar biyya industrial revolution keessatti deddeeme biyya lafaa zarafee soorome. Kun waluma sadaf akaayiidha adayyeessaarraa saamee biyya ofii mijata. Meerre developmentii maaltu jira? Karaa dhumtillee karaan asfaaltiin barma wayyaanee kana argina miti jedha. Soba jaalala wayyaanee miti garuu dhugaa dubbachuun barbaachisaa. Waan magaalaan kun fakkaatu hin beektani bara wayyaanee dura warri umurii kootii gaarii gootanii beektu. Na waan baay'ee sobarratti ijaarame wanni biyya kana. So problemiin biyya kanaa soba. Inni duraa seenaa isaaniitu soba. Seenaa isaan seenaa keenya, seenaa Itoophiyaati jedhan kun soba. Akka inni soba ta'e agarsiisuudhaaf hamma dandeenye matsaafi kun katabamee. Kaleessa biyyi kun, this is a very young country. Waggaa 3,000 dhiisi. Biyyi kun 1,000 jechuun lakkoofsa 1,000 jedhu kan. Lakkoofsa 1,000 gaaf tokko Finfinnee Yuunivarsiitii irra bashannee ala dhaabbadhee caammaa xarasiifadhaa. Warri Jahoobaa Wiitnesii tokko Saamsonaayii fi boorsaa barbaatanii ani immoo sallaayii wayiitu gammachuun ribshaa kaasisaa jedhee sallaluu dhufee laata jedhee sodaadhee laala karaa gama jaalchu. Jennaan achi as cehan na bira dhufeeti xanasilinen jedhee ወንድሜ የዘላለም ሕይወት ትፈልጋለህ ነው አልፈልግም እንጀራ ቦርሳት ዳቴ ደማ ዘላለም ሕይወት ሐራሙ ደግሞ የምን ኦሮሞን ፈረንጂን ስንትንትነ አማርኝ ስንትንትነ Waka duruma beina. Waka, we are Oromos because we believe in Waka. Kan Oromon taasisu wanni guddaa warra Waaqatti bulu ta'uu keenya. Isa kan Oromon taasisu. Amma inni kan keenya kuni yoo garanatti biyya Ameerikaanii keessa waldaan kiristaanaa torbanitti waldaa 4 on the average amantii 4tu invented ta'a biyya Ameerikaanii torbanitti almost one religion every day jechaadha bas torbanitti amantii 4 maqaa itti baafatanii inni kun የሙሴ በትር jedha inni kun ለሰደር የያዕቆብ መሰላል jedha inni kun kan ንጹህ ምንጭ jedha inni kun አለቱ ድንጋይ jedha wa kuni waa'ee waaqaa miti waan itti waa shaqqalani soba dhiyoo kana nama wajji wallan nama fira koo jabaa tokko wajji wallan Dr. Sambatoo jedhama. Anyway, amma maskaram kan isiin Oromummaa jechuun Oromoof uumaadha
jettu sun soba quba qabaadhaa. Maaliifi seefiksiin Oromootti dabalamu uumaa miti mummaadha. Oromummaa. Nama mummaa. Mummaadha malee uumaa miti. Garuu kana maskaramitti himuun hin danda'amaa. Gurruma ittiin dhageessu iyyuu qabdii. Waaqatootti mul'isaa isaanii. Waa'ee Oromummaa kana kan katabe keessaa tokko immoo Asaffaa Jaalataa. Asaffaa Jaalataa eeguma an waa'ee Oromummaa katabe booddeedhatu katabe. Katabee jennaan warri publish godhu aniisaatti ergan. Review godhii jedhanii jaartii gotti ergan. Isheen ilaalteeti maal waraqati kunoo kanaan dura publishii ta'eera. Nama ijoollee high schooliitu qalbiif akkana godhataa malee waraqanni kun already publishedidha. Wanni Asaffaan balleesse tokko Oromummaan ideoloojiidha jedhe. Kanaan sararaan eeguun ture. Oromummaan ideoloojii miti. Ideoloojii jechaan maal jechaadha beektu? Ideoloojii jechaan walakkaa soba, walakkaa dhugaa walitti dabalanii haasa'uu jechuudha. Ideoloojii jechuun hiikaan isaa kanuma gabaabaatti. Kanaaf ani isa kana Asaffaan jedhu sanas hin fudhadhu jechuudha. Har'a immoo mootummaa amma jiru kanaan matsaafasa being and becoming EPO 360 irratti matsaaficha akkanatti agarsiisaniitu Oromummaa mangiste. Abiyyi ጠቅላይ ሚኒስትር Abiyyi dheengadda waggaa 5 hin guunne eega silxaanatti dhufe. Matsaafi sun 1994dha kan inni katabame. Jarri kun hammam akka isheen sobduu taate isin agarsiisa. Dhugaan karaa isaan karaa dhugaan bahe takka ba'an hin beekan. Seenaan isaanii soba, afaan isaanii soba, kakaan isaanii soba, amantiin isaanii soba. Soba malee sobumatu miillaan kirabaatii hidhatee surree tokkofatee sobumatu karaarra jiru. So, mee amma waa'ee Oromummaa haa dubbannu. Waa'ee Oromummaa dubbachuudhaaf konseptiin sadi baay'ee importantii. Konseptiin inni duraa konseptii ayyaana jechuudha. Ayyaana. Dhageessanii beektu ayyaana waan jedhamu kanaan dura. Ayyaana jechuun hiika baay'ee qaba. Amma warri pheenxee yookaan nama
seexana rabaafna jedhan ayyaanatu wajjagsiisee seexana rabaasuudha. Ayyaana Oromootu seexana no. Ayyaana jechuun is a very deep and sophisticated concept. In fact, wanni Oromoo akkuma jirtu termii ayyaana jedhu kan keessa jira. Maaliifi ayyaana jechuun Waaqatu kenne. Waaqayyo akkamitti biyya lafaa uume yoo jedhani uume godhu nama academically understand godhuufi Waaqatu of keessaa propel godhee ba'ee opposite ofii ta'ee university. Nama conscious jechuun nama of keessaa ba'ee of arguu danda'e jechuudha. Isin galeera amma dubbiin kun takkaa of keessaa baatanii of argitanii beektu. Egaa yoo of keessaa baatanii of argitan of arguudhaafi durasaa traditionii Oromoo sila jennu san argaa dhageettiisaa aadaasaa gadaasaa waan darbe sana hundumaa namni beeku wanni sun akka masraawoti daawitiidha. Daawitii keessatti of ilaalanidha. Akki itti of arguun danda'amu yoo argaa dhageettii Oromoo sana beekte. Argaa dhageettiin sun Daawitii keessatti ittiin of arganidha. Namni isa isin barsiisu hin jiru. Amma Oromummaa Itoophiyaan ni afarsinaw. Itoophiyaan yoo diigamuudhaaf galatti ta'e ofiinuun diigamti. Maal Oromoon hin qaxarame moo kan ishee diiguuf? Kanaaf iyyuu Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee otoo jedhu du'e miti. Oromoon waa diiguu keessatti aadaa isaayyuu miti. Waa diiguu keessatti qooda fudhachuun aadaa Oromoo miti. Hin ijaara malee hin diigu. Yoo ijaare immoo akka gadaa ijaaretti, akka aadaa ijaaretti, akka argaa dhageetti tolchetti ijaara. Wanni sun hundummoo kan ittiin ijaarame materialiin aadaan Oromoo, gadaan Oromoo, tarrabbaa dubbisuun dhawaa dhibaayyuun Oromoo, wanni Oromoon qabu hundumtuu ittiin ijaarame ayyaana jedhama. Ayyaanni kun namni mana kana keessa jiru hundumti isaa ayyaana. Keessa wal dhaaltuufitu
inni kun masgidaa dhufa, inni kun lafanni dhufu lakkoofsi isaanii waan dhumu miti. Ayyaana kee kana wajjin wallaalchisuudhaaf sitti duulaa jiru. Ayyaana kee wajjin wallaalchisuudhaaf sitti duulaa jiru. Amma maqaa Oromoo baafachuun baranuu ijoollee ture isaan kun abbabaa ta'an. Maqaa Oromootiin waamamuun qaanii ture. Qaanii ture. Amma Oromoo yoo argitan Oromoo generationiin keessatti guddatte gurbaan tokko maqaan isaa Badhaadhaadha. Intala warra afaan keenya hin beekne kana jaallatte. Isheenis amma tokko gurbaan fuula qajeelaa jaallatteeti. Inni simiin kan lawwat kaalaa gabahan. Dhaqee unatin tersabi. This is kuning. Akkaan eenyu kan si barsiise. Maqaa Oromoo qabaachuu akka jibbitu eenyutu si barsiise. Waa'ee Oromoo kadhachuu eenyu kan si jibbisiise, jibba sana eenyu kan si barsiise. Kana kan gaafachuu qabu namni dammaqe, namni kolfachii ta'e wanni inni of gaafatu. Akkamittiin inni maqaa Oromoo jibbee maqaa hiikaa saayyuun beekne baafattee amma immoo Oromoon bara kana nama qaanessa. Ijoollee isaanii maal jedhu moggaasureetu roobeera. Yoo Oromoo waan dhaqe roobaa ta'a. Yoo Oromoo itti hammaatte immoo roobarti ta'a. Opportunity jedhamu. Keeti. Amma kun maqaadhaa. Keeti jedhamu. Yoo Oromoo waa argate keetiin Oromoo ta'a. Yoo Oromoo tahammaatte barritti hammaatte keetiin afaan Faranjii ta'a. Keeti. Kebeekii dhamiti tokko immoo. Kebeekiin immoo yoo barrii hammaatte kibaakii ta'a. Nam kaana al tokko Oromoo amma jiru kana nama kaanisiiru baradii. Of hadhu ayyaana kee wajjin walitti araarsuu yaadaa jira argita. Kan Oromoo si taasisu uumaan ayyaana safuudha. Namni waan sadan kan hin beekne Oromoo ta'uu hin danda'u. Uumaa jecha uumaa Rabbii si uume foon kee lafee kee dhiiga kee amma arginu kanaa. Ayyaanni kee immoo si'uma ijaan garuu mul'ata. Si'uma garuu amma namni baay'ee gammachuu waggaa jedhan mana argaa jirtu isin baay'eedhaan argitu ani hunda keessan.